الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الأمين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ijoollee teenna ta Islaamaa kan abbatti naa ooltanis, kan haadhatti naa ooltanis, kan hiriyyatti naa ooltanis, kan dhiiraa kan shamaraa, viidiyoo kana namni Rabbi aqlii sii kenne, qalbii sii kenne, haga dhumaa dhageeffadhu. Akkasuma share godhiitii obboleewwan kee ka Islaamaa biraan gahi. Viidiyoo kana keessatti maal isinii himuuf deema? Halkanii guyyaa namni Rabbitti amanee du'aa'ii Rabbiin ni kadhata. Rasuulli keenya salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi kadhaa Rabbiin kadhatan kana keessatti yeroo isaan nuu himanii, yeroo akkanaatti Rabbiin kadhadha, bootaa akkanaatti Rabbiin kadhadha, kadhaan isin du'aa'iin teessan sun isinirraa qeebalamtii jedhanii isaan jala muranii nutti himantu jira. Kanaaf bakka du'aa'ii yoo ati itti kadhatte Rabbi siif qeebalu, Rabbi waan ati isa kadhatte sii awwaatu siif hima waan taateef, waliif share godhaa, barakallahu fiikum. Osoo sanitti hin dabarreen duratti wanni isinii himu, akka du'aa'iin tee sii awwaatamtuuf nyaataa, dhugaatii kee, uffata kee tolfadhu, barakallahu fiik. Kana jechuun kiyya maa inni namni wahii Rasuulli keenya salawaatu Rabbi wasalaamuhu alayhi maal jedhan? Nama silaa yoo inni Rabbiin kadhate Rabbi isaa awwaatu, hiyyummaa isaa yoo laalan jecha, garuu ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام فأنى يستجاب له jedhan Rasuulli keenya salawaatu Rabbi wasalaamuhu alayhi. Akka du'aa'iin si awwaatamtuufi beek, nyaataa dhugaatii kee qulqulleessi. Yoo nyaanni ati nyaattu haraama yoo ta'e, dhugaatiin ati dhuydu dhugaatii haraamaa yoo ta'e, uffanni ati uffattu uffata haraamaa yoo ta'e, akkamitti Rabbi du'aa'ii sii awwaata? Du'aa'iin ta'e hin awwaatamtu. Kana jechuun maa inni nyaanni ati nyaattu sunillee nyaata halaalaa tahuu qaba. Dhugaatiin ati dhuydu suni dhugaatii ammootuu mallaqa birrii tee ta ammootuu dayfa keetiin ammootuu dalaydeetiin hin argatte tahuu qaba, ka ati ittiin nyaattu suni, ka ati ittiin dhuydullee. Uffanni ati uffattullee uffata dayfa keetiin halaalaan argatte tahuu qaba. Yuutooppii gubbarra teettee diraamaa garagaraa dalaydee, as utaaltee achi utaaltee, qullaa fiidee yoo ka argattu taate, mallaqni suni mallaqa haraamaatii beeki. Baankirraa yoo ka argattu taate, ribaa nyaattee mallaqa haraamaatii beeki. Akkasuma dalagaa namaa namni dalagi siin jedhee warshaa garagaraa keessatti yookaan ka mana arabaa dalagu haa ta'u, dhiira haa ta'u, dubartii haa ta'u, wayta abbaa dalagaa agarteetiin hin jette hin dalayda daddaftee, wayta namtichi achi garagaleetiin hin jedhe ofirraa itti dhiifteetiin yoo ka ciiftu taate, duniyaan ati argatte tuni way duniyaa haraamaa taati, eeggadha. Walumaa galatti duniyaan tee, dhugaatiin tee, uffanni kee haraama irraa tahuu qabu, mallaqa halaalaan argatte irraa tahuu qabaa jechuu. Kara du'aa'iitti achi isinii tara, yeroo du'aa'iin itti namaa awwaatamtutti achi isinii tara, barakallahu fiikum. Rasuulli keenya salawaatu Rabbi wasalaamuhu alayhi maal jedhan? Yeroo du'aa'iin itti namaa awwaatamtu keessaa inni duraa tokko bayna al-adhaani wal iqaama, jidduu adhaanaatii fi iqaamaati. Salaataaf yoo adhaanan haga wayta iqaamaan geettutti Rabbii keetitti warwaadhu. Rasuula keenyaatu salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi maal jedhan? Laa turaddu du'aa bayna al-adhaani wal iqaamaa jedhan. Jidduu adhaanaatii fi jidduu iqaamaa kadhaan namni Rabbiin kadhate gad hin deebitu jedhan. Kadhaan namni Rabbiin kadhate gad hin deebitu jedhan Rasuulli keenya salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi. Jidduu adhaanaatii fi iqaamaa Rabbii kee kadhadhu takka jedhe. Lammaffaa, yeroon du'aa'iin itti sii awwaatamtu fi sujuud, wayta kallacha kee kabajamaa kana lafaan geettee lafatti riiydu san Rabbii kee kadhadhu. Rasuulli keenya salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi sujuuda keessatti ijtahiduu fi du'aa faqaminun an yustajaaba lakum jedhan. Wayta sujuuda gootan du'aa itti jabaadhaa, Rabbi ammootu isinii awwaatuun dhugaadhaa jedhan. Wayta sujuuda gootu qajeelatti Rabbii kee kadhadhu jecha, barakallahu fiik. Sadaffaa, yeroon du'aa'iin itti namaa qeebalamtu wayta salaattu. Wayta salaattu attahiyyaata dhumaa wayta geettee osoo salaama hin baafanneen duratti, wayta sanillee du'aa'itti jabaadhu. Osoo salaama hin baafanneen duratti du'aa'itti jabaadhuutii Rabbii kee kadhadhu. Bakki sunillee bakka du'aa'iin namaa itti qeebalamtu, baarakallahu fiik. Sadi isinii himee miti? Afraffaa, afraffaan halkan wayta namni addunyaa kuni guutuun rafeetiniin jedhe, wayta namni hirribni nama fudhateetiniin jedhe, wayta san ka'iitii Rabbii kee jala harka qabadhu. Wayta Rabbiin sama'ii addunyaa kanarratti gadi bu'ee man yad'uunii fa astajiiba lah, man yas'alunii fa u'xiya lah, namnummaan na kadhatu jira ka du'aa'ii isaa isaa qeebalu, ka kadhaa isaa isarraa fuudhu, ka waa na kadhatu, ka waan inni barbaade isaa kennu jira, ka araarama narra barbaadu jira, ka ani isaa araaramu jedhee wayta Rabbi sama'ii addunyaatti gadi bu'u, halkan wayta san ka'ii Rabbi kadhadhu. Yeroo du'aa'iin itti namaa qeebalamtu jechuudha, baarakallaahu fiikum. Meeqa? 4. Shanaffaan, wayta imaamtichi guyyaa khuxbaa, guyyaa jum'aa khuxbaadhaaf minbara gubbarra taa'e, yeroon sunillee yeroo ammootuu kadhaan itti namaa qeebalamtu jedhan Rasuulli keenya salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi. Wayta sanis du'aa itti jabaatuu qabdaa jechuudha obboleessa kiyya obboleettii tiyya. Jahaffaan, guyyama jum'aa tahee asraa booda, guyyaa jum'aa tahee asraa booda du'aa'ii kadhadhu qajeelatti. Rasuulli keenya salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi guyyaa jum'aa kana keessa sa'aatii wahiittu jiraa jedhan. Laa yuwaafiquhaa abdun muslimun yas'alu Allaha shay'an illa a'xaahu Allah aw kamaa qaala rasuulu alayhi salaatu wassalaam wa huwa yuqalliluhaa jetti riwaayaa biraatti. Sa'aatii xiqqoo wahiittu jira guyyaa jum'aa kana keessa namni muslimaa tokko haala salaatun yoo Rabbiin ka kadhatu tahe Rabbi kadhaa isaa san isarraa qeebalaa jedhan. Sa'aatiin suni asraa booda jedhan. Salaanni achitti taa'eetiniin salaata eeggatu malee isaa salaatu jechuu miti. Taa'ee salaata haala eeggatuun salaata maghribaa taa'ee eeggata. Du'aa'ii Rabbiin kadhata. Yeroon sunillee yeroo ammootu du'aa'iin namaa qeebalamtu jedhan Rasuulli keenya salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi. Torbaffaanoo haramatti, harama al-amiin, safaa gubbarra wayta dhaabattu, wayta marwaa gubbarra dhaabattu, wayta ammootu hajar al-aswadii fi balbala ka'baa jedduu dhaabattu, multazam bootaa jedhamu sanitti illee du'aa'iin namaa qeebalamtii jedhan. Isinii galee? Bakkiteen tunniin bakka ammootuu du'aa'iin itti hin qeebalamti. Rasuulli keenya salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi yeroo kanatti du'aa'ii kadhadhaa jedhanii nuu ammootuu dhaaman jecha. Anis obboleessi keessan kanaaf isinii dhaamuuf viidiyoo kana waraabe. Ati sheer walii godhuu wanni si dadhabsiisu jira? Hin jiru. Hin jiru jecha harki sirraa hin citu waan ta'eef. Akkasuma waan du'aa'iin namaa namaa qeebalu namaa qeebalamu irratti nama qarqaaru keessaa tokko maa inni? Haadhaa abbatti tola oolu, birrul waalidayn. Haadhaa abbaa keetitti yoo tola oolte du'aa'ii tee Rabbi ammoo ammas sii qeebala. Ammas wanni ati godhuu qabdu maa inni? Hin jerjerin wayta du'aa'ii kadhattu. Ammuma kadhadhee ammuma argadha hin jedhin. Rabbi suutuma suutaan sii awwaata waan taateef. Maal godhuu qabda ammas beeyta? Namaan naa kadhadhaa hin jedhin, du'aa'ii ufumaa keetii kadhadhu. Ud'uunii astajib lakum jedhe Rabbi. Maal gootaa nama bakka buufatta? Wa idhaa sa'alaka cibaadii annii fa innii qariib ujiibu da'wata daa'i idhaa da'aan jedhe. Anumatu isinii awwaadhaa, anuma kadhadhaa jedhe. Ufii keetii atummaan badii qabdu kammaan ma'siyaan guutame kun Rabbii kee jala harka qabadhu. Rabbi sii dhiiseetiniin ammootu waan ati barbaadde san sii kennuu dandaya jecha. Sii galee? Ammas wayta du'aa'ii kadhattan jala muraa kadhadhaa. Ud'ullaha wa antum muuqinuuna bil ijaabaa jedhan. Rabbi naa awwaata jedhii dhibbaan dhibbatti itti amanii Rabbii kee kadhadhu. Gaafanas du'aa'iin tee ammootu siif awwaatamti jechuudha obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, baarakallahu fiikum. Kanaaf yeroo kana keessatti, yeroo amma isinii hime kana keessatti du'aa'ii kadhadhaa. Wayta sujuuda gootan, jidduu adhaanaatii fi iqaamaa, wayta ammootu salaattan osoo salaama hin baafatin dura, akkasuma guyyaa jum'aa asraa booda haga magribni gahu taa'i wadda'adhuu du'aa'ii tee kadhadhu. Wayta harama yoo Rabbi si dhaabeetiin hin jedhellee safaa fi marwa irratti du'aa'ii tee kadhadhu. Akkasuma guyyaa arafaallee du'aa'ii tee kadhadhu. Haadha abbaa keetitti tola oole, Rabbi du'aa'ii sii qeebalaa sin jedha. Kanuma isinii dhaamuu fi ana obboleessa keessan Sa'ad Alii Muhammad min Makkata al-Mukarrama. Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.